Akamala ijoollee babbareedu ilaalbe. Jira. Abo tagwee dheengadda ta'an tatu midhaadde. Tagwee dheengadda ta'an. Jaarsi malee. Beese nyaataan abaasa. Otoo beese nyaataan ambaasii walloltanis. Maal abboo beese nyaataa lafa naa keessanis maal? Ofii ta'e namallee aggaabbattee beese nyaataa kana cufa dannarraa baastanii na baasa. Itti gadi baasi surreellee baasi. السلام عليكم. وعليكم السلام. كم جرت برو؟ كم نجا؟ نجام رجال. سامي. الحمد لله. بقى جرات. آمين ما أتلي بقى جرات. إيه سديم جرت ستة جميل فجرا. أيه. نما صاحبها كان يروت كتوك ولد تاجمون اللي ومجرو بيكته. إيه لوجا. كان في أبو لا لي سوف قويا ويصير ترجسنا رجته. أبو سنة ترجسي الدوهي ديمو برباده. إيه سديم ودي فيه تبي أدلي بري بورو بكرة كذا وعي ديمو دي فيه دا. أيه. إمبيتا إيريا كذا أنا مقصود أنا مقصود سوفا كم إمبيتا سوفا ككيتي سنمني كبنجرو يا ستي أنجتشون بكي ديمو بربادة برو انترفيو إنا ماني بيتا هجي ويتي أوه ما شاء الله دلنا كبير كتبه ورا كامباني وتوه مناجر بكا هجي متى وي انترفيو إنا ماني بيتا إمبيه هجي ناكن نفتح من إسي مناجر تي إسي هجي برات إمبيه وامو كامباني غوردا وتنايام دوبا بيتا يو أتنتك هتوتو تاتي وفتا بدا وفتة ديمتي maybe situfatanii fa hojiilee silaaltee fa beektaa namni kun nu hatafaayidhanii si dhoggachuu fa danda'ani kana babbareedde akka nama kanaan duraayyuu hojii biraa hojii gaggaarii irra turetti qophooftee dhaquu qabdaa beektaa saniif suufa kan keessan barbaadee ture abbo piliis natti ergiftee guyyaa lama booda interviisa yoo fixadhee jedhe siif deebisa. Okay, mashallah ye ka sikena. Atille moto sofa sa disiriti na jebe simbeita. Akamale kalida asitti nargamu beita sofa. Imbe kakka ni kali wala siddu feef tanafi sufni kan kesum baye namatti tola betta. Yes, sadifi si fida sirritti na jebe sitti boro mana fida anille itti hajama haja. Abshir. Si deebis rakkoon qabu yeroo akkan intel baabadha si deebis. Ayya inshallah amma tanaga si fida. Bakka ayya dhiifa. Ayya obarako. Tarasi deebis. Obarako jiru laki. Ayya. Saiba kiyya bebo. Ayya. Oh dufte? Iya dufe. Lali. Ayya. Abo gibe kalema godadde. Diko turi qabdin beita. Amba gibe kana keessa. No rambasin rakkoon qabu. Ma. Uyi nu fadhana akka malee qadheera beettana. Akkasi. Kun guddaa fakkaata. Oh ayya. Kalema fatte rakkoon. Kalema fadde. Amma diko turi qabdi malee godhana. Ay bareeda rakkoon qabu. Galatoommi biroo maal taateeti? Akkasi inshallah. Qabu yappo maal taateeti ka kanaan itti ergiftee wallahi baay'ee galatoommi fi miicadhaami. Ayya. Anu miica rakkoon tokko hin jiru biroo. Ayya sirritti na jabeese akka malee wanti tunillee qaaliidhaan beeyta. Imbe kaafuu si barbaadee si bira dhufeefuu kanaafi. Sirritti na jabeese. Sodaatiin kana si deebisallee. Ayya. Hin badu silaa waan har'a fudha garanuma deemu jira. Asuba deemu jira asubaan walumaan deemna. Adda yaa ki haajaa guddaa na baafte. Hobara ko jira ayya. Maal si guddoo narraa turte bar. Ana guma si arguuf betta onneen na dhaachuu jirti cinqamu jira. Ani diqoo tokko busy ta'eeyo. Arrebe kitaba midhaadda. Kuba? Akamet. Thank you. Suut kana gamin bit. Suutii kana kuma gara 30 geetti beek. Beesi callaanii reete. Horiin nu bira ciiftii maal taate atin? Nama akka keetii afurillee fuudhuu danda'a. Ate garanees nu geessitan. Amma jechuun Raasa kan keessa. Bakkuma namni hin jirre kana diqqoo teeffannee. Ani ni fuula namni hin jirre kan fedhuu yoo. Maaliif? Betta namni illee nun argu firii taane akkana ofirraa yoo feene. Fuula namni jirna keessa fuula akkana hin taa'u bee. Rakkoon qabu raasaan kun hin midhaagaa nagartu ati. Akka namni beesse qabee qarama raasa keessa naga fid. Raasa kan keessa laa dhageeffadhu kaa asii diqqoo tokko teeffannee boqonnaa fudhannee kaanee hoo yaana tanaaf nu yaas kootu. Maal sodaattaatiin diqquma tokko akkana dhaabbanneetiin teeffannee qilleensa bareedaa kana fudhannee. Nadhiis gara namaan chaafatan keessa taa'uu deemna. Maa rakkoo qabu hojii as teenne maa rakkoo qabanii maal akkam reefullee nama afur fuudhuu dandeetteen warsuun afuraan fuudhi gara naan kokkootan hin filata kana. Beetta san taqumaaf siin jedhe ati guddoo hin dallanini. Warnuma afuraan sun garan gaffidan hin gaffila akkana chaafatan keessa hin taa'u bee hoteelli nageenya. Dhugaan beettaan baay'ee si jaalladhaan kana kana keessa hin taa'u raasaa gangeettatan keessa.
Bineensinu keessa nam nyaata beektaa? Beektaa raasaan kun lafa boqonnaatti fudhatan qilleensa gaarii qabdi. Tanumaaf siin jechuun jira malee anu. Fuula akkana heessin taa'u lakkan hin deemu. Nuyaa siree bakka hin deemna hoteela deemna ree eegaas bakka kanallee diddee nuyaa siree. Ta'an haasa'e. Maati iddaatiin kana? Fuula akkanaan keessin taa'u lakkan laala. Bineensinu keessa nam nyaata. Qilleensa bareedatti fudhataniyaa. Tanaaf siin jechuun jira malee waan dhibeeti fiini. Akkoon tokkoon jiru iyyuu. Eessa nam tele. Amma hoteelii madeemnee bakka ooma. Tele eessaan. Mee namicha daallee isaaniitti itti dhaheetti dhibee waa kiyya fudhatuu qaba malee hin taane. Silkii kana kaasa. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Maala moo wayaa kiyya fudhatteetiin tana buute miila bakar waaree taate kudha torbaan geettee bisii deebisanaan jetteetiin. Hagam feeta 30. Wah. Maal jette moo? Waa'ee 30 maali? 50. Ayyee rakkoon qabu galgala si erga galgala kana si erga silaan beektaa miree sinnoo gadhu si erga abshir. Waa'ee maallaqa 30 kan maali maal haasofta ani waa'ee wayaa kiyyaa dhimma xiyyaa si gaafatu jiraati waa'ee maallaqa haasofta. Hello natti cufte. Wallahi isin dhiisuu na gartaabi wayaa kiyyaa fudhatteetiin akkanatti nan sumbuutu. Inni kun kan sun seedhaa. Gurbaa tokko silkii naa bilbilee 30 haga 50 takka naa erginaan jedhe duuba galgala kana si ergaa jedhaaraan. Akin 50 qabda kan kumsi kadhadhennaan beesana dhowat. Layoom si dhoo gadhe malaamee. Qabuunaan itti kumsi kadhadhe. Beetta gaafsan xiqqoo jal jirraa xiqqoo tokko beettaan marabbiin nu taajirsee taajira beetta ammaan tana sanii olillee nama gargaaruu dandeenya rakkoon qabu abshirsiillee wama barbaadde sii godha. Nu asarra waan ati feeti sii godha waan ati barbaadde. Hayyee kun hoteelii jettee dhufte. Hoteeliin kana kaa. Hoteeliin tana. Eka amma ka nyaata barbaadde waan barbaadde wama lubbuun tante si yaadde yaammachuu dandeetti. Hoteeliin ati na fiddu kana. Eka jechuun maal rakkoo qabaree silaa. An hoteelii gurguddaa fedhaani ka piizaa fa nyaachuu fedhaama wanni akkana maa yaamamasi. Akkasii miti moo maal arra callaa waliin jirra aniifati maal moo atin yaada arra qofa na waliin ooltee deemuu feet. Ma guyyaan baay'eedhaa miti guyyaa biraa guyyaa sirritti. Ta'a dubbilatti sagaluu nu yaamaman beelaan jiru sin caqasu. Sigeessa. Sagaluu nu yaamam. Akkasii. Maal nyaatamee natti miree waan lubbuun tan keessi fedhu. Mee yaami gaafa maati jira gaafa dhufasti mee. Wayitaa. Kootu mee garam. Nyaata maal qabdan? Sagalee beeytanii? Mee koo. Hin jira nyaanni. Ayyaa bibi waan sin jedhu mee nyaata akkam fa qabdan? Ruuza jira, xibsiin illee, shuroon illee, qixxaan illee hin jirti. Maal feetame? Mee nyaata as keessa nyaata inni maqaa dhahe kana keessa tokko ka lubbuun teessifeetu argite. Ruuzi fidi. Ruuzi miksi ni fida? Ruuza fidiiti waan ati gootu laal boloqqee xiqqoo tokko itti nu haabuusu gubbaa. Maharagee xiqqoo tokko illee. Itti nu dabaliiti gannoo fidi. Tokkos ni fida? Tokkuma nuu fidi tokkuma fide. Waan si ajaa'ibu beektaa ganna 5 dura jechuudha ganna 5 dura gad darbe intala mucayyoo jaaladhee ture beektee mucayyoo san gaaf san eega ganna 5 gad darbe wal dhiifne jechuudha eega sanii lamuu deebi'ee waan dubartii akkana ijjiti qalbiin tee waan dubartii na jaalattu iyyuu natti hin fakkaanne waan deebi'ee waa jaaladhu seena dhugaa rabbi atammoo eessumaan akka kuwa jettee onnee tiya keessatti dirgim najjirti. Dubbitatti tallakkis. Mees ani beelaan jiru sagalee gurbaa gayyaame sagalee yaanurra turteeni. Ayyeesi rakkoon qabu yaamneerra inni ture. Wayitaa maa turte? Dhufe. Mee nyaata dafii fidi. Dafii nyaata fidi. Atillee maali betta haasawa jechuun ani yeroo baay'ee. Ani garaatu na nyaachuu jiraatin dubbitatti dubbattee lakkis kuma. Bas garaa quuftee kaatee haasomnaa mitiire. Habibi. Dhugaatii maal feetame? Ni turte beekaa. Dhugaatiin maal turte? Irraa ture miti. Bishaanuma dhugdaa miti. Nyaanni kun nyaata silaa nyaatuma ati barbaaddu argattee mi? Bismillah. Inni argite? Akka tasaa mi'aayu. Ni akka dhiyeette diqqee. Piizaa leer mi'aayu kuni. Piizaa irra mi'aa dhugaa beektaa diqqeen na hoteela laalu jirtaatiin sagalee bareeda dhaabaa warri. Sagalee dassa dhaabaa. Maashaallah. Nyaata dhabduun sodaatiin maal taateeti? Nyaachuu jira yaani.
Akka ajaa'ibaatti qajeelchi garaa naa quufi nyaadhu. Betta samuuna kana Manchester eenyu waliin qabdi kana torbaan dhufu betta London deeme. London deeme Manchesterin live achitti daawwachuu barbaada. Walii yaanani amma jaya. Na waliin deemtee daawwattaa tapha? Ma? Silaa oduu si waliin deeme illee hin jibbu jedhu. Ammoo yoo ati tapha kubbaa miilaa laaluu barattee halkan illee akkanuma jala teettee waa jedhaa yaa bulta duubas faayidaa siin qabu maal godhuu deemtaate? Nyaadhu nyaata haasa'e. Si ammoo bakka biraa si geessaa. Bakka biraa eessa? Galatooma. Inni turte malee dhiqqoo tokko. Abshir rakkoon qabu Habibi. Ani achi deemaa jedhe achi deemee gad deebi'a. Si ammoo bikka achi si geesseetiin tapha si barsiisee ganaa halkan illee rafuu diddee yoo an kootu ramnaa jedhullee diddee tapha jala teettu waan bakka biraa si geessaa. Eessa na geessitan? Bakka biraa eessa akkana mee addunyaa kanarraa bakki ammaa tana namni itti deemu eessa? Dubaay si geessee waan asi godhu jechuudha. Akka namni qara si beekulleen ziri maayyuu har'a tuneen nunni jedhee faa si wallaalu argite warqii gurraa ka funyaanii ka lummaa ka harkaa ka wanni ani basi jijjiiraayyuu akkana godhee achi geessee ila waan lubbuun tante si feetu warqii dahaba qaqqaalii addunyaa kanaa jechuudha. Si bitu. Odaa achi hin deemin ammaan laalakkista. Haga achi deemee tapha laalee dhaqee deebi'uuf. Agam laalakkisa. Kumni shanii siin ga'u kuma shanii sii lakkisa. Kum shanii? Namichi kaani kum shantama hin ta'eef kum shannaa hin ta'a. Kumni shanii ammoo laa bakka waan inni arin kaate akka ati naa jala aartuun barbaadu beekta. Waan an godhu 55 yoo sii godhu isaa kuma 50 ergeeme sii 55 yoo godhu deemnee dhaqnee jechuun ammaa miti. Waliin deemnee dhaqnee baankii baaf. Addunyaan sosobdu. Dubaay nama biraa si godha. Asooseete bushooftu si sobdii beeka addunyaan. Allah si sosobdii beeka addunyaan. Abooki. Akkamati. Fayyuma. Akkam. Duri yoo na agarti miila ol guurrattee akka nama tata amma tan nagaalee na fuudhuun feetu ol kaatee akkasiyyuu. Maali si oi gajjedhee miila si dhungadhee nagaa afaanin si gaafadha harka si kennu. Miila dhungade siin hin jennu. Harkumaan nagaa nama gaafatamu afaan. Akkama sooftaati. Maal abbabuun. Eessa deemu jirta garas darbu jirta. Si dhaqqabaa deemu. Harri intal bareedu waliin teessee tanaaf akka na dubbisiit akkasiyyuu. Singalchu kasanii. Nyaata bultii. Kaatee nagana. Waliin hin qabu. Nagaalee na fuudhuun feetu akkasiyyuu. Kana waliin hin qabu yaattu. Jaalala dubbaa. Garam deemaa. Bareedu. Akkamati. Dassa. Wallahi beektu Abbaa keessa deemu jirtaati. ijoollee babbareedduu laaluun beekta beeki. Akka malee ijoollee babbareedduu laaluun beekta. Jira. Abo targwee dhengata taan taniif midhaadde. Jechuun sima jecha jira dhengata gaafa akkasii achirraa waliin darbaa ture san. Koi waan si gaafadhu akkamati garuu nyaata kam feeta? Mee nyaata nyaata kam feetaati? Nyaata barbaadde yaamame akkam mi'aati garuu? Laallaa. Beektaati saayiba kiyya guddaadha. Tee nyaata baga dhuftee dhiiga ambeetta yeroo ati achii dhuftu sani yeroo ati achii gad dhuftu san argitee hin gammadee jechuun haa dhufu laan kaabboo. Nyaanni haa dhufu wayi nyaata barbaadde yaamatti yoo ati waan feete kana. Kan laalee kana afaan kayyadee muyyaa isii laalee yaammadhaan ka yaammadha kamiin beekamu jan. Rakkoon qabu ka feete kama lubbuun teessi feete gayyaamata. Moo anas si yaama wayita. Ati maal taate si. Abadi. Addunyaa takkaan wal soofne. Maalis ni dhiyeessaa ba'u. Maali addunyaa? Sagalee maal fe'e? Nyaata maal fe'etanii? Maalis aboo yaa maal fe'e? Mee gaafattu ati. Ruuza jira, shiroo jira, qixxaa. Wanti cuftinuu hin jirti maal fe'ete? Ati waan taatu gurraatti maa fe'e? Gurraatti maa fe'e? Xiqqoo gurraatti. Ogaaliin illee hin jira. Laa waan taatu. Abbo? Ati nama akkamiiti qoyaati? Nama salphataa abbo maal wanni akkana? Ati kun kabajaan qabu beekta. Rakkoon isaa kana. Naaf harkaa miti nafti kee cuftinuu kabajaan qabu jechuuf. Abbooti dhiifama abbooti. Ayyee achi taa'u. Deemee achi taa'e achi asii fidanii sagalee. Jala dabarsi kana nafaan akkas hin tun. Deemee. Kan takkanii jiru
Maali wanne akkana nyaadhooti sagalee ofirraa. Ati nyaadhooti maal sodaattan? Aboo himaa tursiiti si wanni. Fidi. Adda fidi namni kun saahiba kiyya guddaa. Aboo si tolchu jiraami maal ati akkas loltaa boo. Dhiifama bishaan maal feeta bishaan maal fida? Wara taatu. Bishaan. Nyaadhu. Bareeddootti nyaatte hoo. Nyaata jira yaa saawata. Nyaata maal sodaattaatin? Akka falbaardee akka. Aboo kiyya duun beetayye. Waan asitti hin beekta addunyaa tana. Yoo namni si jaalatu dhugaa si jaalata. Waan ati feetulee cufu maanta siifita. Bishaani ajeelancha. Duuba abbooti ilaali. Gurbaan kunini akka malee nam jaalata. Si galtee yoo si jaalatu si hin jedhe dhugaa si jaalata. Ammoo duumai waan an beeka gartee. Aboo yaa. Ati naafadhu intatti gurraachin akkas dhibbisaanu. Tanuma bartanu. Yoo areera saadhaati yoo. Taareera. Qara afur qabaa naaneen. Yoo. Gurraatiin taan. Taani barra taareera tiyyaa taan jedhaara. Gaafatte oomee amma akkuma. Taareera isaa tokko takkaan deebi yoo cufu waan haabiteetti. Isaan malee Taareera isaa ta'e. Taareera tiyyaa beektaa jechuun silaa diduu hin dandeettu mire. Mi beektaa? Isa sagalee Beenu yaa qara afur itti hin beenu. sagalee afaan waliin. Aananuu qabdaa beektaa? Abbooti inni afaan siin kennayu. Okay. Abbo nama sanaatti beektaa funyaan keessi baqasaatti maal ta'u jirta? Afaan kaa'im. Maaltu si galchee? Afaan kaa'im. Abbo namni kun nama kana si ari'u? Mee maal Aboo kan jedhu ayentu. Nyaannee ana lakkise. Kana jaarsa baadhiisa. Abbooti nyaap bishaan callaan dhuginu. Abbo, salaamu alaikum. Akkam nagaa? Ati ilmi namaa wallahi galatan beeku beekta. Galatan beektu ati. Ani suufa kiyya naa kenne jedhee sababa keeti. Maali? Ofiisni asii? Ahaa ofiisni isiidha. Isiidha ofiisa teeti. Abbooti. Ofiisa teeti. Gattai abboo nyaata bitiif maaniti nyaata biteef yoo gurbaa nyaata bitiif. Nyaata maalirraa godha suufa kiyya wanna narra liqaffatatiin natti taphata. Anaa mana arruusaa hin deema jedheetiin inni sababa isaatiin arruusa ka saahiba kiyyaa dhiiseen beekta. Adaa inni ofiisa jedheetiin dhalaambaa duuka deema. Irra fudhadhu. Filis gamani deemi. Gaddiisi. Gaddiisi sin jedha. Abbooti. Kabajaa namaan gootu beekta. Warri waldaati maqaan kenne. Hinjiru. Lakki. Gaafaan yoo akkanuma aboo jetteetiin sirraa baase sitti kenneetiin kabajaa namaan gootu ati. Akkasitti bakkate. Ofoo kanallee baasi. Baasi koon surree kanallee ofi. Baasi. Surree baasi. Akkasiin. Jechaan please amma dhiifama naa goote. Hinjiru waan akkana. Baasi. Kanallee fidi. Kabajaa namaan gootu. Telebiran na salphisin please. Surree kanallee naa baasi. Abbura kusataa bilaylee please telebiran na salphisin qaba. Nu salphisini baate situ salphisen beekta. Ani amaanaa sin jedheetiin guyyaa tokko sii kenneetiin godhatteetiin wanta akka godhu akkana natti taphatta. Jechuun sii deebise. Maal daawwise akka hin baddeeni. Ati nami geem daawwachuu deema. Dubai si geessa dee kana. Kasuuti biyyaa sirra baasan kana. Kiyyummaa. Kiyya. Jechuun surreen kiyya. Maal jechuu keeti? Kootiin keessaa. Maal jechuu keeti? Kiyya jettee ammallee kijibu feeta? Lama kijibda? Cufsinuu kiyyaami maa kijibda? Beese nyaata baasa aboo. Jaarsi maal Aboo beese nyaata na baasa. Otoo beese nyaata na baasii wal loltanis. Maal aboo beese nyaata lafa naa keessanis maal? Beese nyaata na baasa. Maallaqa illee kan qabne hoteela hambaa dhufteetiin akkuma barate suufillee keessa oola. Jeni mee beese nyaata na baasi. Ofii ta'e namallee aggaabbattee beese nyaata kana cufa irraa baastanii na baasa. Itti gadi baasi surreellee baasi. Akkasiin nama nyaachistee gaatee. Beese baasi moo? Baasi itti gadi. Maali kun? Kenni beese. Aboo maali kuma nama nyaatee dhibba nama kenni. Aboo. Beese kiyya rabbii kiyya. Boo beese. Maal abbaa wanni? Kuma nama nyaatee dhibba nama kenne. La ilaha. Balaan abbuuse warri kun la ilaha. Boo mee namna jiru. Jaartii asillee sanarraa dhite boo. Mee jaartii as jiru am. Kottu. Kono. Kottu. Dhab.